بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleen keenya barnoota keenya kan kitaaba ما لا يسع أطفال المسلمين جهله, waan hin barbaachifne yookaanuu waan hin malle ijoollee muslimtootaatirraa waan kana wallaaluun ka jiru kitaaba kana gartee ammallee gaafiilee haga takka fudhannee jirra. Arraas gaafiin teenya torbaffaa wanni isin jettu, wanni ijoollee muslimtoota beekuu qabdu wallaaluu isaanii irratti isaaniin hin malle keessaa torbaffaan su'aal: لماذا خلقنا الله تعالى؟ Gaafi maaliif, لماذا maaliif, خلقنا الله تعالى rabbiin oltee maaliif nu uume? Laala, namni waan uumameef qaba. Ijoolle, hin dongorina. Waan uumamneef qabna, kaayyoo uumamneef qabna, hadafa uumamneef qabna. Kana beekuun dirqama. Namni muslima ta'e kaayyoo qaba, jiraachuudhaaf waan uumameef qaba. Namni tokko akkanuma lafaa ka'ee uumameetuma akkanuma akka beeyladaa jiraatee du'eetuma duniyaa irraa galuu miti. Rabbi سبحانه وتعالى duniyaa tana irratti waan nu argamsiiseef qaba, waan nu uumeef qaba. Kan nutti himuu deema gaafi: لماذا خلقنا الله تعالى؟ Rabbiin maaliif nu uume? Miifaa gaafannu marti keenyaa: لماذا خلقنا الله؟ الله سبحانه وتعالى maaliif nu uume? Deebisaadha: خلقنا rabbiin nu uume, rabbiin nu uume لعبادته akka isa qofa gabbarruuf nu uume, لعبادته akka isa gabbarruuf nu uume, وحده inni sanuu tokko kate, وحده rabbiin sanuu tokko kate ilaal, سبحانه وتعالى لا شريك له hiriyaan isaaf hin jirtu. Rabbii tokkicha teessan akka isa gabbarruuf nu uume, لا شريك له hiriyaan isaaf hin jirtu, لا للهو واللعب rabbiin nun uumne taphaa fi koflaa fi waan adda addaa, bashannanaa fi waan adda addaatiif rabbiin nun uumne. Maaliif nu uume malee? Akka isa gabbarruuf nu uume rabbi سبحانه وتعالى. Ragaan keenya kanarratti maali? قال تعالى rabbiin guddaan olaanaa ta'e kana jedha: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وما خلقت jechuun ani waan uumne ja rabbiin سبحانه وتعالى, الجن jechuun jinnii tana waan uumne, والإنس jechuun ilma namaatillee waan uumne, إلا ليعبدون akka isaan na gabbaraniif malee, akka isaan na tokko toomsaniif malee, akka isaan gartee taphaaf hin uumne ya rabbi سبحانه وتعالى. Ilma namaa, jinnii fi insi, wantoota jiran kana maraa'u ani waniin uumeef akka isaan na gabbaraniif malee akka isaan gartee karaa biraa gabbaranii karaa biraa deemanii fi miti ya rabbi سبحانه وتعالى. Idan kaayyoo rabbiin uumeef maali? Akka isa qofa gabbarruuf. Kana biyya kootu nurra jiraata jechuudha. Gaafiin sadiitaffaadha: سؤال: ما هي العبادة؟ طيب, rabbiin akka isa gabbarruuf nu uume jenne, ما هي العبادة؟ عبادة jechuun maal jechuu isan? عبادة jechuun maal jechuudha? Gabbartii jechuun maal jechuudha? Rabbi gabbaruu jechuun maal jechuudha? جواب deebisaan: هي isiin عبادة jechuun sun اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الباطنة والظاهرة. أكن لال عبادة تنلال. عبادة هي isiin اسم maqaadha, اسم maqaadha, جامع ka walitti qabataate, maqaa walitti qabataate, لكل cufa, لكل cufa, ما يحبه الله waan rabbiin jaalatu, waan rabbiin jaalatu maqaa walitti qabataate, ويرضاه من الأقوال jecharraa, jecharraayis waan rabbiin jaalatu santu cibaadaan, والأعمال hojiirraayis waan rabbiin jaalatu cibaada, الباطنة hojiin sanuu ta mul'attuu taateefi, والظاهرة ta dhokattuu taateefi, الباطنة jechuun ta dhokattuu taate, والظاهرة ta mul'attuu taate jechuudha. Hojiileen rabbii سبحانه وتعالى jaalatu san ta mul'attuu taateefi ta dhokattuu taatee, الظاهرة hojiileen gartee mul'attuu taate sani, مثل fakkeenyaaf, ذكر الله rabbi zakkaruufa, rabbi zakkaruufa cibaada jechuudha, باللسان arrabaa rabbi zakkaruufaadha, من التسبيح سبحان الله jechuufa, والتحميد الحمد لله jechuufaadha je, والتكبير الله أكبر jechuufaadha je, والصلاة salaatuufaadha je, والحج hajji godhuufaadha je. Wantoota kana fakkaatutu cibaadaalee irraa ta mul'attu tana hundaatu maal jaama? Cibaadaa rabbiin jaalatu jaama. As keessa mawluuda gartanii isin. Mawlida isaa dubbata dhageessanii hin jiru jechuudha. Waan Rabbiin jaalatu likulli maa yuhibbuhu Allah wa yardaa, waan Rabbi subhaanahu wa ta'ala jaalatu maqaasantu ibaadaa jaamaa jechuudha. Al-zaahira mul'atu, al-baaxinati ibaadaaleen dhokottuu taate tan mul'anne sun tamennaan مثل التوكل takka waan Rabbi irratti hirkatuufaa, yaa Rabbi keessatti kan عليك توكلت وإليك أنبت وإليك المصير، حاجات سر خايتي فارت hirkachuudha jechuudha. والخوف isa sodachuufaa, qixa isaa ilaaltee sodachuufaa. والرجاء ammallee rahmata Rabbii ilaaltee kajeeluu faatu maali? Ibaadaadha je, ibaadaa dhokattuu taate je. Kanaaf insha Allah barnoonni keenya arraan tanaa asumarratti nuuf haa gabaabbatu. Barnoota biraatiin barnoota itti aanuun haga wal garru arraaf asumara xumurraa. Haguma kana jabeeffadhaa naa qabadhaa isin jaa. Insha Allah maatii yuutuubii kanaatii fi peejii kanaa ta'uudhaaf subscribe, like, share obboleeyyan keessa biraa gahaa isin jenna. Jazaakumullahu khairan, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah.